Barnooti kudha sadii qoodama. Tokko waan du'aniin, tokko waan bulaniin, tokko waan yakkanii wayii midhaasan. Yakkaa fi dhaasa kee jiru tokko. Ka waan du'aniini iskuulan primary school jedhan kan. Tokko akka saddeeti. Tokko ag saddeeti namni barate school keessa bayi waan du'aniin. Waan du'aniin barate. Akkam waan du'anii yoo ta'e na gaafat. Namni kun ma akka dansa waan baran. Mataan isaa hin babarraa'e. Babarrichi ta'a. Ee bade. Yaa wa baradhedha dubbii hin dhaga'u. Oman beeku. Yaa wa baradhedha silee hin dhaga'u. Gar Ati lachuun namni wa beeku ati itti himtullee. Kaarraa taf namni kun. Karaa tafa. Tik hin fedhu. Nam tamaare loon tisuu fedhu. Tamaarii ture naggaad keessa hin jiru. Obbo fedhu. Oban fedhu. Afaan qiriccoo dira kanaan bara duuba. Eegee amma marma caati nyaata. Yaa tamaare. Dubbii yaa tamaar siin jedha dubbii hin dhagan fudhatu. Dubbiin sii galti. Kun ka du'anii. Waan du'anii. Horii bul. Nami harmacee kolleejjii wayii seenee dippiloomaa wayii argatu kulleen adoo barsiisa taate adoo maani taate uf danda'a. Waan bulaniin Waan bulaniin. Of callaa of bir hin dabarre. uf bir hin dabarru si bir hin dabru siin gaammo kun waan bulaniin jedhan. Iskuulii harma deemte ati ni piroofeesaa fi doktaa fi digirii fi waan akkasii fiddee ol deemte kun waan yakka midhaasa jedhan. Horii bul. Waa uumuu dandeetta. Yaa. Waan lafi hin jirre uumuu iyyuu hin dandeetta. Ee. Sii galti design baasuu dandeetta. Teknooloojii lafi hin jirre ittiin uumuu dandeetta. Dab qabdu agartee ittiin falmachuu dandeetta. Dhageette? Jijjiiram ittiin faduu dandeetta. Kun waan yakka midhaasa kee jira. Wanni naannoo teettan balleesse. Yaa. Namni harki 180% cufa nama waan du'aniin barate. Ee bade. Saddeeti keessa gaa'e. Namni takka hin tamaariin nam kutaa saddeetirra jira. Maan jennaan namni kun akka waan beeknu nuuf beeka jechuudha. Namni akka afur waa beekaa jedhan namni laftaa gubbaa jirri beekumsi nama afur. Ee. Agam? Afur. Agami? Afur. Namni tokko nama waa beeku akka waa beekuuf beeka jedhan. Akka waa beekullee of beeka Uf waa beeka. beekalle. Waa beek inni illee ni beeka akka waa beeku. Tokko. Tokko nama waa beeku akka waa beekuuf hin beekne jedhan. Tokko waa beeka akka waa Akka waa beeku inni ofirratti hin beeku. Namni akka inni waa beeku hin beeku. Horii bul. Tokko nama waan beekne ka akka waan beeknuuf hin beekne jedhan. Ati du'a. Afreessolleen nama waan beekne ka akka waan beeknuuf beeku jedhan. Horii bul. Warra kan nam lama moo'e. Ee. Nama waan waa beeku Ee. ka akka waa beekuuf hin beekne tashannafaa jedhan. Ka waa beeku akka waa Akka waa beekuuf hin beekne. Horii bul. Maan jennaan namni kun beekumsa ofirra waan hin beekneef hin dogongoruu jedhan. Egeraan hin dogongoraa jedhee sodaa waan qabuuf. Hin dogongoru. Ka akka waa beekuuf beekan beeka jedhee offside seen. Am dubbiitu sii galti. Fagoo. Ka akka waan beeknuuf beeku ka akka waan beekuuf hin beekne. Hin dogongoru waan wallaalaaf se'uufi. Waan cufu akka malee hubatu malee hin ta'uu jedhan. Silezii nama kana caalaa jedhan. Nama waa beeku ka akka waan beeku Uf hin beeku. uf hin beekne nama waan beekne ka akka waan beekne uf beekuu caalaa jedhan. Maan jennaan akka waan beekne uf beeka waan ateetuun hin dhagaa waan piroofeesara ittiin hin fudhata waan leader isaa ittiin fudhata waan abbaan ittiin fudhata aadaan isaa ittiin fudhata si waliin jiraachuu danda'a jedhan. Namni akka waan beekne uf hin beekne waliin jiraachuu addunyaa gubbaatti iyyuu hin danda'an.